gaaffii hooggansaa hagam deebisaa jira bakka hundatti. Gandarratti, aanarratti, godinarratti, magaalarratti, naannoorratti hooggansa akkamitti horachaa jira? Hooggansa akkamitti ijaaraa jira? Hooggansi dirqama isaa akka bahu akkamitti gochaa jira? Hooggansi kun immoo dhugaatti dinagdee hoogganaa jira? Hooggansa dinagdee ta'ee jira? Moo ammas jettee fi hamii fi maaliif san keessa oola? So gaaffii hooggansaa. Gaaffii hooggansaa. Hooggansi hojii xixiqqoo hojjetetti quufu rakkoodha. Faallaa badhaadhinaati. Hooggansi waan hojjetetti quufu faallaa badhaadhinaati. Milkaa'inoonni amma har'aatti fiddan darbe ishiin waa takkitti qofaaf sin gargaarti. Innaa dulloomtan tokkoon keessanis already dulloomtanii jirtu. Ijoollee keessanitti himuudhaaf, ijoollee keessanitti himuudhaaf sanaaf qofa gargaara. Wanti milkeessine isaanitti himachuudhaaf sin gargaara malee uummataaf faayidaa tokko hin qabu. Uummataaf hojjettan miti gaafa hojjettan sana fi hojichi dhume sana dhumate dubbichi. Situ ofitti maa oola malee uummati kun raafateera. Milkaa'inni situ yaadata malee uummanni yaadatu. Uummanni milkaa'ina biraa fidis hin jedhu. Hooggansi milkaa'ina ofitti maa jiraatu fixeera. Hojii isaa fixateera. So gaheen hooggansa badhaadhinaa guyyaa guyyaatti milkaa'ina. Guyyaa guyyaatti rakkoo hiikuu. Guyyaa guyyaatti imala badhaadhinaa sana saffisiisuu. Guyyaa guyyaatti jireenya isaa injifannoo gochuudha. Hojiin keeyyuu injifannoodha. Injifannoon hin jiru taanaan badhaadhinni hin jiru. Injifannoo yoomii guyyaa guyyaatti maaliidhaan waa hundaan. Tulluuwwan injifannoo dhuma hin qabnetu si barbaachisaa jecha. So gaaffii hooggansaa deebisuu faana wal qabatee dhimmoota jira sirriitti ilaaluu barbaachisa jecha. Sirriitti ilaaluu barbaachisa. Dhimmoota shanan kanaan sirriitti hojiiwwan keenya amma yoonaa hojjennee fi raawwii karoora already itti gallee jiru adoolessa tokkorraa jalqabne karoora bara hojii 2019 sirriitti laaluun sakatta'uun hin barbaachisa jechuudha. So kana keessatti hooggansi kun karoora waggaa 5 of dandeessinee mari'annaa garuu adeemsa of danda'u kana hagam imaluu dandeenya kan jedhu sana sirriitti gahee hooggansaa keessatti sakatta'uun hin barbaachisa jechuudha. Naannoo keenya, aanaa keenya, godina keenya, magaalaa keenya of dandeessisuudhaaf maa inni kan nu qoru? Maa inni kan akka hooggansaatti maal inni kan jedhu kana laaluu sakatta'uu barbaachisa jechuudha. Kana yoo goone sadarkaa barbaadamutti tarkaanfachuu hin dandeenya. Ganama kanannaan akkana dhufu kan waggaa 5 duraa yaadachaa dhufe. Dukkana hamaa ture. Namni baay'een jirtu miti? Hin jirtanii? Baga jiraattan. Dukkanni hamaan sun haqa waan qabnuuf halkanii guyyaa isin cichoomtanii waan hojjettaniif karaa sirriidhaan waan deemneef as geenyerra. Amma immoo karaa nu fuuldura jiru waan baay'eedhaan wal xaxaadha. Garuu immoo bakka kaleessa jirru miti hin jiru. Carraa fooyyee ta'e qaba. Haala fooyyee ta'e qaba. Kanaaf hooggansi kun jabaatee halkanii guyyaa utuu waan argateen hin sakaalamin ergamaa fi mul'ata badhaadhina milkeessuu qabanne sana qabatee jabaatee halkanii guyyaa tarkaanfachuu danda'utu itti jiraata.